jalqaba viidiyoo kana irraa keessaniin dura appilikeeshinii Super VPN kan jedhu jira. Super VPN Play Store irraa argachuu dandeessu. Kana caala achi keessa galchuu jechuudha. Super VPN appilikeeshinii sana keessa galtanii booda connect jechuu keessaniin dura biyya filattu jechuudha. Biyya kunoo bakkuma argitan kana asirra kan jiru maalidha? Netherlands, Germany, France maamla kan jedhu jira. Anama fakkeenyaaf kaman filadha yoon barbaade UK filadha jechuudha. UK ran kaawwadha. UK kan jedhu ran kaawwadha. United Kingdom ran kaawwadha. Sana booda VPN koo connect godha jechuudha. Viidiyoo kam ilaaluudhaan dura jalqaba irratti akkas goona sana booda connect jedhee jira jechuudha nan eega jechuudha deeqaa muraasa eega booda connected amma inni jedhutti connected jedhee jechuudha amma connect godhadheera VPN ko sana booda dhaqee tanaan YouTube gaafa ilaalu YouTube keessa galeetoo YouTube viidiyoon barbaade ilaaluu danda'a jechuudha. Albeen faarfataa daawwatu girmaa guyyaa gaafa sanbata xiqqaa waldaa Addis Kiidaan kaayinaatitti eebbifamee jira jechuudha. Faarfannaan isaa kunis bifa ho'aa ta'een namoota baay'ee fi faarfattoota beekamoo baay'eetu bakka sanatti argame eebbisiisan. Eebbaalpoo faarfannaa kanarratti egaa namoota baay'eetu argame namoonni fuula hojii fuuratti beekaman wangeelaawwiin garaagaraa akkasumas faarfattoonni akkasumas namoonni beekamoo baay'een isaanii argamanii jiru jechuudha. Faarfattoota achitti argaman keessaa tokko immoo faarfataa Salamoon Alamuuti. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu tokko faarfattuu bilisii Karrasaa bakka sanatti affeeramtee ishiinis eebba albaam faarfannaa kanatti argamtee jirti jechuudha. Bakka sanatti argamtee gaafa isheen waltajjii irratti baatu maal akka faarfattu isheen osoo galiin dura warreen achi bakka sanatti argaman dargaggoonni bakka sana jiru akka jechuudha guyyoota rakkoo kan jedhu nu faarfadhu guyyoota rakkoo jechuudha kan isaanii gala guyyoota rakkoo ammaan baay'een keenya akka jaallannu fi guyyoota rakkoo faarfannaa kana baay'een keenya hundi keenya iyyuu ni jaallanna jechuudha. Sababa sanaaf natti fakkaata. Baay'een keessa akkasiin balasuu miintaran ture qarshii dhibba qofaadha jechuudha. Bilbila Samsung kana fakkaatu baay'een keessa kunoo argaa jirtu. Yoo namoonni ta'e kunoo bilbilli kun kanadha jechuudha. Qarshii dhibba tokko qofaan akkaawuntii asirratti ni kaa'e kanarratti 1300 barratti qarshii dhibba tokko qofaa yookaan immoo karaa teeleebirrii duwwaa 934 duwwaa 9 irratti carraa keessa yaaluu kan daganne namoonni baay'een keessa yaalaa jirtu. Tikeettiin keenya dhumaa jira jechuudha. Telegiraam irratti immoo maal isin godhe jechuudha. Iskiriinshot godheetoo riskii isin fan arga jechuudha. Galatooma carraan keessan akka isin dabarre.
Guyyaa gaafa sanbata xiqqaa waldaa Addis Kiidaan Kaayinaat Beetekiristaanitti yookaan immoo waldaa Maarsel Televizyinii jechuun ni danda'ama. Bakka sanatti guyyaa gaafa sanbata xiqqaa naannoo sa'aatii boodarraa kaaseetu albamni faarfannaa faarfataa Daawit Girmaa eebbifamee jira jechuudha. Mata dureen albama faarfannaa isaa kunis na barsiisi kan jedhudha jechuudha. Egaa achitti namoonni faarfattoonni bebbeekamoon akkasumas hojjettoonni wangeelaa namoonni biroos baay'een isaanii achitti argamanii jiru jechuudha. Egaa bifa ho'aa ta'eenidha kan inni eebbifamee faarfannaa isaa kanarratti namoonni gumaacha gargaraa gochaa turan jechuudha. Qarshiirraa kaaseetu hanga yaadaatti jechuudha. Qarshiidhaanis hanga miliyoonota kan lakkaa'amu qarshii baay'eetu isaaf kennamee jira jechuudha. Faarfataa Daawit Girmaa egaa albamiin isaa inni kun albamii sadaffaadha jechuudha. Albamii sadaffaadha kan inni hojjete. Kanaan dura albamiiwwan lama uummata bira geessuun isaanii yaadatama jechuudha. Albamiin sadaffaa isaa kunis immoo bifa milkaa'ina qabuun golbamee jira jechuudha. Egaa faarfannoota isaa albama isaa keessa jiran kanas immoo toora yuutuubii isaa irratti gadhiisee jira jechuudha. Toora yuutuubii isaa Daawit Girmaa kan jedhu argachuu dandeessu jechuudha. Yuutuubii irratti yeroo ammaa kana gadhiifameetu namoonni dhaggeeffachaa jiru jechuudha. Faarfannoowwan isaa kunis faarfannaawwan baay'ee babbareedan jechuudha. Toora yuutuubii isaa kunoo yuutuubii irratti akkuma argitanii Daawit Girmaa Fuufaa jedha jechuudha. Sabskiraayibarii 1,185 qaba. Hanga ammaatti viidiyoowwan 51tu gadhiifame. Egaa albamni isaa faarfannaawwan walitti qabaan faarfannaa meeqa qaba jettan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 naannoo faarfannaawwan 14 jechuudha kan inni qaba of keessatti albamni isaa kuni faarfannoota qeenxee 14 of keessatti qaba jechuudha. Egaa faarfannaawwan kana tokko tokko isaa ilaalle tokko mata dureen jalqaba irra jiru itti yaadi kan jedhudha. Hanga ammaatti guyyaa lama keessatti naannoo namoota 61 turaalee kan biraa immoo sitti dhadheera kan jiru naannoo namoota 52 turaalee foggisoo taate kan jiru nama 34 turaalee gaarummaa kee kan jedhu nama 46 inni eegaa kooti kan jedhu nama 15,000 hirraanfadhu kan jedhu nama 19,000 siinan qabaa abbaa kan jedhu immoo naannoo 18,000 haala irra hin keenye kan jedhu immoo naannoo 28,000 sidhee booda kan jedhu nama 25,000 faara hin qabu nama 42,000 soobduu 24,000 shoolee 47,000 faarfadhaame kan jedhu naannoo 20,000 na barsiisi kan jedhu egaa albamni kun mata dureen ittiin dhufeeyyuu faarfannaa kanadha jechuudha. Na barsiisi kan jedhu kun egaa akka mata duree yookaan immoo taayitilii albama kanaatti kan ta'e guyyaa lama keessatti nama 125 turaalee kun waan salphaa miti jechuudha. Faarfannaa kana namoonni baay'een jaallatanii TikTok irratti gadhiisaa jiru jechuudha. Isinis immoo gamanuma galtanii akka daawwattan akka ilaaltanitti hin eebbifamtan jechuun barbaada. Isin affeeraa hanga ammaatti waan waliin turtaniif galatooma isiniin jedhadha. Kan isin waliin turan obboleessa keessa firoomsi nagaa ta'a.